Keessi inumaa hanniti wauma laaftuudha jaan. Maali hanniti inumaa hojiifaa jala galuu dandeessi jechuudha. Illaa an yashaa Allahu yoo Rabbummaan fedhe malee, yoo karuma fedhinnaa Rabbiitiin ammaa tooftaa biraatiin qabe malee, hayyee karaa hannaa kanaan humaa qabuu hin dandayu. Wauma san irraa fuunaan namticha gaduma dhiisuma malee wanni gabra godhatanii qabuudhaan jirtu akka seera mooticha Rayyaanitti gaa. Narfa'u jechuun nuti ol fuuna. Darajaatin jechuun sadarkaa keessatti ol fuuna. Man nashaa'u nama feene nun kunoo nuti ka Yuusuf kanatti ol fuuna jemma. Wa fawqa kulli dhii ilmin aliim je. Wa fawqa kulli dhii ilmin jechuun cufa nama beekumsa qabuu gubbatti aliimun jechuun namuma beekuutiitu jira. Yoo Yuusuf akkana beekumsa qabaatellee ammaasiin Rabbiitiitu ka isarra beeku hafe jechuuf deemamma. Ilaa beekumsi Inumaa'u qiraatii garii keeysatti wa fowqa kulli caalimin aliim jetti jedhan. Nama beekuu ol ammaasii kanuma beekuutiitu hafe jechuudha. Amma yoo tokko beeke kar isarra beekuus jira, ka sanirra.